Manguddoota biraa ni qabna. Kan dubartoota keessaa haadholii siiqqee keessaa jechuu kooti. Hawwan keenya haadholii siiqqee keessaa adda kanatti isin barbaanna. Sirna eebbaa nu raawwattu. Eebba keenya nama sadii, nama shaniin raawwachuu dandeenya jechuudha. Yoo xiqqaate nama sadii, yoo guddate immoo nama shaniin raawwanna jechuudha. Manguddoota keessaa Abbaa Jamaal jedhu asii waltajjii irraayyuu Abbaa Jamaal gara kanatti barbaadamtu, eebbaaf isin barbaadna. Abbaa Jamaal gara kanatti barbaadamtu akka sirna eebbaa nu raawwattan. Galatooma. Manguddoota keessaa Obbo Ayyaanoo addanatti isin barbaannaa, eebbaa fi eebba sirna eebbaa nuuf raawwattu. Obbo Ayyaanoo. Obbo Ayyaanoo. Manguddoota keessaa. Manguddoota keessaa nama tokko nu hir'ata, namni sirna eebbaa nu raawwatu. Abbaa Joonii addanatti barbaadamtuu sirna eebbaa akka nu raawwattanii fi Abbaa Joonii. Abbaa Joonii. Obbo Gaaddisaa addanatti sirna eebbaa akka nu raawwattan. Nama shan. Nama shan nuu guutuu qaba. Nama sadirra darbeera. Nama afuriin immoo eebban geggeessinu, nama shan nuu guutuu qaba namni tokko. Obbo Gaaddisaa. Okay. Yo. Eh? Gara eebbaatti, gara jaarrolee eebbaa keenyatti isin dabarsaa, isaan amma sirna eebbaa nuuf raawwatu jechuudha. Olleen waa bulch. Olleen waa bulch. Daafii sababiin waa oolch. Hamaa nurraa haa qabu. Wal bira nu haa jaalatu. Kinoo birraatti baanee birraa kanallee birraa jaalalaa nu haa godhu. Nama wal beekee waliin bulu nu haa taasisu. Hamaa nurraa qabu. Tolaa nutti haa qabu. Guddaa keenya nu haa bulchu. Xinnaa keenya nu haa guddisu. Deessuu keenya nuuf haa oofkalchu. Hankanatti haale waan ofii haa dhabu. Fayyaa nu haa kennu. Bubbee baraa jalaa nu haa baasu. Hawaasa keenya Rabbi nu haa tisku. Kinoo birraa kanallee birraa gaariitti akka nu ceesnu haa ta'u. Fayyaa nuuf haa kennu. Irreecha gaarii nu haa ta'u. Gadaan quufaa gabbina haa ta'u. Galatooma. Na offolchaa. Na offolchaa. Na offolchaa. Waaqni nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu. Waaqni nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu. Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, Waaqa 90 gabraa, Waaqa salgan booranaa, Waaqa torban shanan gadaa Oromoo, Waaqa torban baarentummaa, Waaqni nagaan nu bulche, nagaan nu haa oolchu. Baa Waaqayyoo. Gurraacha gannaa keessaa gara bacaqii booqaa birraatti baga nagaan sin baasee, baga nagaan dhuftanii. Waaqayyo tokkummaa nuufaa kennu, jaalala nuufaa kennu. Waaqayyo birraa kana dhuguma akkuma jedhame birraa jaalala, birraa jaalala bilisummaa, waan ittiin wal bira dhaabbannee saba keenya addunyaa irratti faca'ee jiru Waaqayyo tokkummaa kenneefi, seexaa kenneefi, Rabbi nagaan biyya keenyatti gallee biyya keenya irratti, malkaa keenya irratti akka kabajannu nu haa taasisu. Waaqayyo xiqqaa keenya haa guddisu, guddaa keenya haa jiraachisu, beekaa keenya nuuf haa jiraachisu, wallaalaa keenya nuuf haa beeksisu. Dhiiraa dhalaa, xiqqaa guddaa, Waaqayyo nagaan dhuftanii bakka dhuftanitti nagaan galaa. Waaqayyo nagaan sin haa galchu. Irreessa keenya erga xumurannee booda akkasiin nagaadhaan qe'ee keessanitti galtanii Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqi nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu. Gadaan quufaa gabbina gabbisee hawaaq galatoomaa. Waan hunda dura baga nagaan dhuftanii. Rabbiin bara darbe kana keessa nu eegee, dhibee hamtuu kanas nurraa ittisee, nagaadha waggaa har'aatii waggaa naguma torbeetti galtee asitti deebinee wal arginee, Waaqayyoof galanni haa ta'u. Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, tokkicha maqaa dhibbaa, leemmoo garaa taliilaa, si kadhannaa nuu dhaga'i. Irreecha kana irreecha nagaa nuu godhi. Irreecha kana irreecha milkii nuu godhi. Yaa Rabbi, si kadhanna, yaa Waaq, si kadhanna. Nuti waan fayyaa nuu kennitee, nagaa nuu kennitee, nu eegdee, nu tiksitee, ammas immoo irreecha kana irreeffachuudhaaf asitti walitti qabamnee, waan Oromoon qabu keessaa guyyaan galataa itti galfannu, guyyaan Oromoon wal argu, guyyaan addunyaarraa Oromoon bakka jirutti biyya keessaa biyya alaatii wal argee Waaqa isaaf tole, Waaqa isaa dinqisiifatee galateeffatu, kan wal yaade wal argu waan ta'eef, waan nuu gooteef yaa Waaqayyo galatoomi. Itti aansuudhaan egaa nuti waan irreechaa kana irraa eebba waan ta'eef, waan biraallee yaada keessa makuudhaaf waan hin taaneef, irreechi abbaan amantiis akka fudhatetti fudhata, aadaadha walumaa galasaa. Kanaaf aadaa keenyaaf asitti wal geenye. Waaqayyo immoo nu haa oofkalchu, barri bara nagaa nuuf haa ta'u, waan hundumaa nu haa oofkalchu, fayyaa ta'a, ulfaadhaa. Dhaga'ama? Okay. Waaqni nagaan nagaan nu haa oolchu. Egaa warri keenya durii, haadholiin keenya, arfaasaa fi birraa yonnaa irreecha ba'anii hoofuu jedhu haadholiin keenya. Yaa Rabbi hoofuu, yaa Waaqa hoofuu jedhu. Kunis immoo kanuma qabannee kunoo yeroo har'aa kana biyya alaallee yoo jiraanne hin irraanfannu, Waaqa kadhachuuf baanee jirra. Waaqni ammas nagaa nuuf haa buusu. Saba keenya isa biyya isaarraa firfirfamee biyyarraa bahee Waaqayyo nagaadhaan biyya isaatti isaa deebisu. Kanuma kadhanna gaa Rabbi. Waggaa 6 dura gaa waan yaadannu Waaqa kadhachuuf baanee gara nama 700 dhabne. Oromoo duwwaa dhume guyyaa sana, namni an biraan dhume hin jiru, Oromoon nurraa dhume. Ammas immoo Waaqayyo nagaa nuuf haa buusu, biyya keenyas nagaa haa kennu, bilisummaa Oromoos Waaqni nuuf haa kennu, kanuma. Thank you. Nagaan nu bulche, nagaan nu haa oolchu. Amata nu eege, amata kaaniinis nu haa oolchu. Addaan nu facaasu waliin nu haa jaaru. Bilisummaa Rabbi nu haa fayyadu. Bilisummaa dhabnellee Rabbi nu haa kennu. Asiin nu ga'e ta'uu jiraatiin Rabbi nu haa ga'u. Oromoo Rabbi walii haa galchu. Oromoo Rabbi tokko haa godhu. Oromoo bakka takka Rabbi haa galchu. Oromoo Oromummaa irratti Rabbi walitti haa deebisu. Rabbi wal haa agarsiisu. Rabbi wal haa dhageessisu. Oromoo gartee akka facaatu miti wal ijaaramtu Rabbi haa godhu. Oromoo haqaan deemtu wurtii gartee warri badiin deemtu miti wurtiin deemtu gartee haqaan deemtu Rabbi si haa godhu. Rabbi nurraa haa dhagahu. Rabbi nurraa haa gahu. Waan lubbikaa. Galatooma. Maanguddoonni eebbaa keenyaa baay'ee isaan galateeffannaa bakka itti nuuf deebi'anii. Itti aansuudhaan ayyaana Irreechaa kana, ayyaanni Irreechaa maali jedhuu fi dhaloonni biyya hambaa keessatti dhalatee, namni biyya isaa irraa fagaate ammoo biyya isaa irraa fagaatu waa hedduu irraa fagaachuu danda'a, eenyummaa isaa, aadaa isaa irraa fagaachuu danda'a. Eebba kanatti aansuudhaan kan nuti amma raawwannu sirna irreeffannaati. Erga sirna irreeffannaan raawwatamee booda gabaabinaan waan Irreechi kun qabu, waan inni of keessaa qabu, conceptiin inni gara fuulduraattis fudhatee adeemaa jiru irraa yaada gabaabaa waliif kan ibsinu ta'a jechuudha. Amma kanaaf manguddoota haadholii siiqqee fi ulfoo Oromootiin durfamuudhaan hiriirri keenya gara irreeffannaa ta'a jechuudha. Gara irreeffannaatti bobba'uudhaan dura kan inni dura yaada kaasee, mee daqiiqaa 2f 3 keessatti fedhiidhuma keessaniin namni armaan dura haala fedhe irrattuu haa ta'u namni wal dhabee walitti hin dubbanne, namni wal muufatee jiru akka dhiifama waliif godhu, akka dhiifama wal gaafatu, sana booda gara irreeffannaatti adeemnaa jechuudha. Namni wal lolee jiru, namni otoo garaan isaa walitti gaddee jiru gara irreeffannaa deemuu hin danda'u. Waliin irreeffachuu hin danda'u. Kuni sirna Oromoon qabu, sirna Oromoon Waaqa jalatti ittiin wal araarfatu, ittiin wal faana adeemu jechuudha. Kanaaf daqiiqaa yartuu keessatti namni mufaata walii qabu akka kana godhu carraa kanatti fayyadamaati. Mee wal ilaalaa, waluma biratti warri wal bukkee dhadhaabattanii waluma ilaalaati wal dubbisaa. Idduma kana sirni ani jechaa jiru waan hedduutu raawwachaa jira waan ta'eetiif waluma cinatti walirraas bakka fagoo jirtanitti wal ilaalaa, wal dubbisaa, walitti dubbadhaa, ija keessallee wal ilaalaa. Oromoon akkam akka wal jaalatu, eenyummaa isaa akka jaalatu, hagamuu biyya isaarraa haa fagaatu, hagamuu haalli fedhe isatti haa hammaatu, uummata identity isaa eeggatee, uummata aadaa isaa eeggatee, akka Oromootti uummanni jabaan, uummanni eenyummaa isaa irratti cichu addunyaa kana irratti hin jiru. Oromoon baay'ee sabboonaadha. Baay'ee ofitti boona, baay'ee walitti boona. Kanaaf egaa yoo sirna daqiiqaa qabnu kana keessatti daqiiqaan keenya gara xumuraatti jira. Kanaaf hiriirumaan hiriira keenya tolfannee gara irreeffannaatti adeemna. Ammoo kan biraa, yeroo gara irreeffannaatti adeemnu namoonni amantaa kaan hordoftanii yoo ilaalle hin irreeffanne, warra irreeffatu cina dhaabbachuu qabdu. Wal utubneetu jifuudhuma tokkoon gara irreeffannaatti adeemna, wal bubuusuun hin jiru jechuudha. Waluma faana adeemna. Warri hawwanii fuuldura kanatti as koota. Haawwan qarree haadholiin keenya fuuldura kanatti as koota. Warri hawwanii fuuldura kanatti as koota. Ammoo yeroo warri irreecha hin buqqifanne suuta jettanii irreecha buqqifachuu dandeessu. Asii amma gara irreeffannaatti adeemna waan ta'eetiif suutattanii irreecha otoo isin heddummeessiin buqqifachuu dandeessu. Akkasumas immoo yeroo irreeffannee kaanu irreecha ittiin irreeffannu sana lagarratti yoo gatuu baanne baay'ee gaariidha. Kanaaf isa kanaaf amma irreecha buqqifachuu dandeessu. Maaloo ijoollee, irreeffachuuf dhufne gatii ta'eef marga jiidhaa harka keessanitti qabadhaa. Warri kiisii keessa keewwattaniittan irreeffadhaa, koottaatti marga jiidhaa qabadhaa, kunoo marga ciraati. Ela gara kanatti deemaa jirra. Kanaaf nu duukaa hiriiraa haa irreeffannu, please. Maaloo. Kiisii keessaa fuudhee anuma duwwaadha. As kottaa, as kottaa. Kallattii kanaan deemaa deemna. Namni irreechaa fudhatu. Oye, namni haa fudhatu, margaa fudhatu namni. Mariyoon jedhama, manaa fida. Namni agasitti jedhu, agasitti maaree. Mareeo, lafa kottaa kottaa asitti. Mareeo. Mareeo. Oh yaa mareeo. Oh yaa mareeo. Oh yaa mareeo. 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 Irreecha waggaa dhufe yaayyoleeo. Oh yaa Mareeo. Oh yaa mareeo. Mareeo. Irreecha waggaa dhufe yaayyoleeo. Oh yaa mareeo. Oh yaa mareeo. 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 Ibsa. Duubatti deebi'a, duubatti deebi'a. Maayikii namni qabu. Maayikii namni qabu. Yoo amantiin keessa dhowwanne qabii tala. Mareeo. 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 Garana kottaa illee. Oh yaa mareeo. Mareeo. Ayyaana waggaa dhufe, irreecha dhufe yaayyoleeo. Oh yaa mareeo. Mareeo. Oh yaa mareeo. Irreecha waggaa dhufe yaayyoleeo. Mareeo. Mareeo. Irreecha waggaa dhufe yaayyoleeo. Mareeo. Oh yaa mareeo. Andoodee kormaata. Mareeo. Gannaa bonna lalisaa. Mareeo. Oh yaa mareeo. Oh yaa mareeo. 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 Irreecha waggaa nu oofkalchi yaayyoleeo. Mareeo. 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 Oh yaa mareeo. Mareeo. Oh yaa mareeo. Mareeo. Oh yaa mareeo. Mareeo. Irreecha dhufe yaayyoleeo. Nagaan nu eebbisi yaa mareeo. Oh yaa mareeo. Nagaan nu guddisi yaa mareeo. Guddaa keenya nu bulchi yaa mareeo. Oh yaa mareeo. Irreecha irreeffannaa yaa mareeo. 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 Oh yaa mareeo. Mareeo mareeo. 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 Guddaa birraa keessan yaa mareeo. Yaa malee. Halkan weetti yaa malee. Iddoo waggaan nu gahi yaa malee. Yaa malee. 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 Irreecha waggaa gahe yaa malee. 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 Irreecha reefa nagaa malee. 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 Yaa malee. Come this way, come this way, guys. Come this way. Come to the side of me. Come to the side of me. Malee. Malee. Malee mararfanna malee. Yaa malee. Irreechatu gahe yaa malee. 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 Yaa malee. Malee. Yaa malee. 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 Mareo. Yaa mareo. Mareo. Irreecha gahe ayyoleo. Mareo. Mareo. Irreecha gahe ayyoleo. Mareo. Irreessi kun irreessa nagaa isiniif haa ta'u, kan baranaa kan bara garee jennee irreeffadhaa. Malkaan saaqaadhaa, eebbaan saaqannoorraa malkaa irreeffachuu dandeenya. Amma ati siiqqee ba'an malkaa dhiyoo jirraatti ba'antanii irreeffachuu dandeessu hundumti keessanuu. Waaqayyo jiira isinirraa taasisu, jiira isiniif haa kennu, jiidha bara baraa obbolaa fayyaataa, irreessa nagaa, irreessa gammachuu, irreessa argachuu nuuf haa ta'u. Saba keenya mana hidhaa jiru Waaqayyo isa du'e Waaqayyo haa yaadatu. Isa mana hidhaa jiru Rabbi bira haa ta'u. Oromoo addunyaa irra faca'ee jiru nagaaf nageenya haa qaqqabu. Waaqayyo waggaa kanaan nu ga'ee ka waggaa ka bara dhufuu nagaan akkasiin ga'u Waaqayyo isin eebbisu, fayyaataa biraadha. Ambaranaatiin nu ga'e, ambara gareetiin nu haa ga'u. Wal bira nu haa jaalatu. Fayyaa nu haa kennu. Malkaa kanatti irreeffannaa, malkaan kun nu haa simatu. Malkaan kun nu haa simatu. Qa'ee nagaatii baatanii qa'ee nagaatti galaa. Of galaa galaa. Bara gareetiin sin haa ga'u. Fayyaa ta'a, milkaa. Toli nu jiit, toli nu jiit, toli nu jiit, bitaa mirga fuuldura duuba. Jenne gaa. Jenne gaa. Nagaa nuu kennu, keessumaa nuu kennu. Biyya abbaa biyyaan taasisi. Yaa Rabbi, waraana keenya nuu jabeessi. Yaa Rabbi, bilisummaa nuu kennu. Saba keenyaaf tokkummaa jaalala kennu. As keessatti hin gatina. Marga akkuma qabatanitti fuudhaa deebi'a. Karaa balbalaati lukkuun yookaan indaaqqoon gajjattii jedhan. Iyyaasee Iyyaasee dhaka Iyyaasee lule Iyyaasee dhufe ayyaanni dhufe ayyaanni irreecha waggaa naanna'a waggaa nuu bula yoo kormi goobe naa camaddaare yoo ayyaanni dhufe naa dhiichiftaare boorri boorrate lafa hundaatti Oromoon dhufe aadaa simate aadaan aadaadha aadaadhaan bula hundi hundeessa waliitiin bula hundi ni jira uumaan hundumaa uumaanuu qaba Iyyaasee dhaka Iyyaadee dhaka Iyyaadeen dhufe Iyyaasee lule birraan daraare margi wal gahe kormi dhiichise fayyaanaas isaa sirba isaa sirba. Seenaa koo naqabna peekoo Iyyaasee bakka Iyyaadee raka Amurroo furroo walittoo lama garaa jaalala walittoo gama bulultoo koo sootee lubbuu koo Iyyaasee dhaka Iyyaadee raka baala geesse baala laaddu baala geesse baala yaaddu. Kophee jaalachaa asigii sirbii gorree sobdee dhaabataa asigii sirbii gorree sobdee dhaabataa. Iyyaase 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 dhaka Iyyaase Lafti Iyyaase Deebi'ee margu Iyyaase Saamiyyoo kakee Iyyaase Barbaadeen argu Iyyaase Seenayya yeeda Iyyaase Naqabna peega Iyyaase Kaleessa guyya Iyyaase Saamiyyoo gatee Iyyaase Bareeda durboo Iyyaase Wantiyyoo jashee Iyyaase Seenayya yeekoo Iyyaase Ayyayyee dhaka Iyyaase Kaleessa guyya Iyyaase Akka darrabbee Iyyaase Bututtee haadhaa Iyyaase Gaafa qadaamee Iyyaase Fuudheen basa Iyyaase Baala geesse baala yaaddu baala geesse baala yaaddu. Kophee dhaabataa asigii sirbii gorree sobdee dhaabataa. Iyyaasee dhaka Iyyaase Kana buutoo Iyyaase Kinga doloo Iyyaase Raalee shorroo Iyyaase Watiin gorqillee Iyyaase Magaaluu Atillee Iyyaase Iyyaasee lullee Iyyaase Iyyaadeen dhufe Iyyaase Masqala waggaa Iyyaase Ayyaantu targa Iyyaase Seenayya yeekoo Iyyaase Obboloo Iyyaase Lobooko Iyyaase Seenayya yeedha Iyyaase Qabla feedha Iyyaase Laftee Iyyaase Deebi'ee margo Iyyaase Sibiyyoo kake Iyyaase Barbaadeen argo Iyyaase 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 Tola fuutoo Iyyaase Masqala waggaa Iyyaase Ayyaantu targa Iyyaase Seenayya yeekoo Iyyaase Qabla feeko Iyyaase Baala geeshee baala yaaddu Baala geesse baala yaaddu asigii sirbii kophee jaalachaa asigii sirbii gorree sobdee dhaabataa. Boko ya daaleo Eboro Boko daaleko Eboro Lalle jaaleko Eboro Ya doora dubbe Eboro Jettu ya gurbe Eboro Dubbe shore shore Eboro Ya na ketole Eboro Oke bora folle Eboro Boko ya daale Eboro Boko daaleko Eboro Lalle jaaleko Eboro Tanto ya chagorma Eboro Ya chadalada Eboro Keessa yaraada Eboro Hundi duudha daada Eboro Garbuu rooba jaallatti washaa wayita kaamale ijoollee dorogiyyaa doroon sirba jaallatti washaa wayita kaamale she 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 boko ya daalee Eboro jettu daalee koo Eboro lolli ya durbe Eboro beshoree shoree Eboro ayyaana keettolee Eboro okkee boona follee Eboro lolli ya durbe Eboro Ebbolaa dhiiroo Eboro jettu ya daale Eboro Awwal harkaa fuunoo Eboro Ijoollee baaduuloo Eboro Atollee tolummoo Eboro Warra baaduuloo Eboro Duula gash.